Yammugugin balarastu Sofenade serigako urigakoi Yammunarratto koyadu Garuu midweeko ati maaliif akka kee duriitti naa wajjin kolfite garaa makiirraa fudhatte naa wajjin hin taphattu? Maal kolfee maxabachaan jiru sitti mul'achaan jiru? Kolfee kee inni duriitiif kolfee kee namaa tokko miti. Kolfa kee ammaa keessatti gadda guddaan argaa jira. Wanta ati abdiirra kaa'atte tokko si jala fashalaa'ee beekaa? Amma irraatti illee na mudatee hin beeku garuu abdii gosa adda addaa jira. Eeyyeen dhugaa keeti garuu abdiin gosa adda addaatu jira sirriidha. Wanta ati aarsaa kaffaltee fi kunuunsaa jirtu tokko dirqamaan dhabdee beektaa? Ana irratti illee ta'e hin beeku garuu hiriyoota koo irratti akka inni ta'a ture nan beekaa. Achi garagaltee midweekoo. Wanta ati nama irratti dhageesse jaalallee kee irratti sin ta'e. Wanti taasaa jirtu hundumti isaa kun naaf hin galleen. Wanti hin beekne maaltu jira? Wanti si dhiphisu maaltu jira? Siinis dhiphisaa jiraachuurra ofii koos dhiphachaa jiraachuurra har'asitti mee obbaafachuun qaba. Maaloo daatii yoo natti himte maal ta'a maalidha kan inni dhiphadhu natti himi. Wanti siin hubanne maaltu jira? Natti naartu miti. Nan dhiistu miti. Natti hin jijjiiramtu miti yoo sitti. Ayyoomiyyuu si hubachuuf qophiidha. Maali si dhiisa? Maali si taara? Promise. Eeyyee promise. Tolee erga jette. Yaadatta yeroon torban tokko marsaa laguun na dhukkube siin jedhee ciisaa ture sana asillee deemi ilaalaminaan jettee turte. Eeyyee na yaadadha. Maaltu ta'ee itti fufikaa? Yeroo sana marsaa laguu gootu hin taane wanta umurii koo guutuu akka inni irratti ta'uun barbaanne inni irratti ta'e. Maalla dhiphistaati maaliif bukkee naannofta natti nimtoo addas baastee? Galgala irra ture. Ashaboon dhibeennaan bituu ba'e. Gurbaan tokko jira gurbaan jaallanni ni jaallatu. Tole. Duubaan yookaan sanii makiinaa isaa keessa na kaa'e. Lafan hin beeknetti nageesse. Ofii wallaale. Gaafa nubbaru garuu durbummaa kun irraa fudhateera. Soba ta'uu qaba. Kun hundumti isaa soba ta'uu qaba. Soba miti? Soba miti da'oo dhugaadha. Kan gammachuu koo irra taa'e kanadha. Kan isin dhossaa ture kanadha. Kan abdii koo dukkaneesse kanadha. Duyi na galaafattee teessaa. Akkasitti na jaallatti jechuudha achi deemaa kana goona dhosti. Tuusi ta'e maal goota? Tuura kun sirra ga'e maal goota? An jaalladhee ni ida'oo humnaanidha miti. Wanta tokko yoo godhu. Kana booda garuu ija kootiin si arguun barbaadu. Akkanatti bilbil akkanatti barreessine isa dhumaa sitti meeraan. Da'oo koo. Gannarii sanaan. Maaligaa waadaanaaf galteettaam nadhiistee hin deemin sin jaalladhaan keessa utuu waan barbaade ta'e sin dhiisuun kee ammuma kanadha. Afaan kee narraa qabi. Nadhiistee hin deemin da'oo. Afaan kee narraa qabi. Maaligaa. Dukkanaan hin deeminii abbaa argitee wajjin hin naasinii adda baafadhu balaa sirra bu'aa jira. Isii amii akkasitti meera. Ayyaanni bakka. Gannarii sam. Maaligaa nadhiistee hin deemin. Waan barbaadetu ta'e sin dhiisuun kee ammuma kanadha. Kaayichi lafaa. Ishi. Atis dhugaa qabda anis dhugaa qaba. Atis jaallattee akkas ta'an jiru. Utuu waan barbaade ta'e haala kana keessatti na dhiistee hin deemin. Utuma si bira taa'uun gosi dabbaru ayi dhufee si bukkee taa'u. Of ajjeesuyyuu barbaadeen ture. Tokko lubbuun nama rare. Lammaffaa ammoo situ nama rare.
haala kana keessatti tu waan tokko sitti hime yoo lubbuu koo irratti murteesse baay'ee miidhamta. Amma garuu waan hundumaa sitti himeera waan ta'eef of ajjeesuuf qophiidha. Doiko, teessoon hin jimu. Haalaan keessa jiru naaf hubachuu qabda. Yoon si arrabses, yoon si loles naaf hubachuu qabda. Miidhaan sirra ga'e akka wanta inni narra ga'e sammuun koo amalee fudhateera. Isa dargii yoo miti sammuun itti cabaa jirtu amma sammuun kootti na dhukkubaa jira. Sin jaalladha. Garuu immoo amma yeroo murtaa'e tokko naaf hubachuu. Amma gaafa si Lakkin ta'u. sitti miira. Guyyichi yoo sobdiin irraa fagaachuuf miti. Guyyichi amma guyyaa gaafan si bilbiluutti sin jedhe sitti miira. Akkan baay'ee siif yaadu hin dagatiin. Amma garuu sammuu koo yaallachuu barbaada. Dhageessetta miti? Yesus. Dhaqee dubbisu. Dhakkaaman si bilbilutti immoo waaqa koo maaloo na gargaari. Wayyoo hin taa'e waan barbaade ta'uu dhaqeen dubbisa. Bilbiluufi? Yoon ammoo bilbilee hin ta'u balleessaa see kaleessaa irraa barachuu dhiisuu dandeessi. Da'oo koo? Maaltu si fide? Amma gaafan see bilbiluutti na bukkeen nufi isin hin jenneen? Jaalalakee. Jaalalakee? Beeci. Hin beektam da'oo koo. Guyyaa tokko sin argina akka hin oolle. Har'a guyyaa afur kunneen. Ani immoo si arguun barbaanne. Ija kootiin iyyuu si arguun barbaanne. Amma gaafan see bilbiluutti na biraan dhufinii siin jedhee sitti miira. Moo sadhuma akkan sirraa adda barbaaddeeti. Gaafan sirraa adda ba'e akkan jireenya addunyaa kanaa dhaabuun beektu waati gonkumaa waa'ee adda ba'uun haasa'iin. Kanaaf amma guyyaan gara jireenya keetiitti deebi'ee dhufutti na biraa beenu. Tokko na biraa deemi. Lama na biraa deemi. Sadi na biraa deemi. Deemu. Yoo boodaaf nagaadhaan na wajjin jiraachuu barbaadde amma deemi. Deemi! Iddoo akkamitti akkas naan jedha. Si malee jiraachuu akka hin dandeenye beekta miti. Mee bakka koo buusii yaadi. Utuun hin beekin, utuun hin jaallatin dhaabu. Ifa manaaf godhe. Sagaleen kun ammaaf sagalee nama addunyaa kanarra hin jirre natti fakkaataa jira. Deemi na bukkeedha. Deemi! Hin deemu. Hin deemtu? Hin deemu. Kana booda sagalee koo sin dhageessu ija keetiinis nan argitu. Naannoon jiru sin dhuftu. Anatu biyya kanaa sii ba'a. Tasgabbaa'ii hammaan guyyaan tasgabbaa'utti na eegi jennaan sitti ulfaate miti? Sitti cimee sitti ulfaate? Ergiin gaafan sitti meetti na jibbite miti? Sagalee koo sagalee nama du'aa sitti fakkaate miti? Guyyaa irraa kanatti garuu hin gaabbita. Erga sagaleen koo sagalee nama du'e sitti fakkaate kana booddee immoo sagalichi iyyuu du'eera. Yoo ekiraam koo iyyuu baay'ee si jaallata. Dai! Dai!
Maaltu si hafe? Homaayyuu. Ati maaliif garuu haalan keessa rufachuu hin dandeenye? Si hubadhee raamdoo nama guyyaa tokko sirraa adda ba'ee buluu hin dandeenyetu guyyaa afur sin arginu ooleem. Amma immoo tasumaayyuu jaan sin argachaa hartaam. Mee kana caalaa akkamittiin si hubadhu? Gaaffii jaalalaa keessii deebisuu hin danda'u. Sadarkaan jaalala keenyaa kanarra jira siin jechuu hin danda'u. Garuu immoo akka nama jaalatu tokkotti namummaadhaaf guyyaa guyyaatti deeqaa muraasa si argee si bukkee nan ta'a. Garuu akka kudurii immoo firii ta'ee haasuu hin danda'u. Akka barbaadde godhi. Maaliifi? Garuu samma jettee dhiisi. Himbii. Da'oon kee immoo si jaallata. Da'oon kee baay'ee si jaallatti. Dhiphatee du'eeraan maal abbaa kun godhaa? Uff. Da'o. Akka du'i. Akkam nagaa keeti? Nagaa kooti. Noori kaakottuu ta'i. Lakki waan sitti hodhufe wayittiin ariifachaa jira. Har'as waan biraatti naa dabaluuf moo waa'ee maalii haasa'uufidha? Hayi waan biraa miti. Atis na hubachuu waan hin dandeenyee fi deemuufan jedha. Sammuu koo boqochiisuun barbaada. Kanaaf jedhee sitti hodhufe. Qosaan kana fakkaatu kun maalidha? Gabaabaatti akkuma deemu sitti hodhufe. Eessa rakkuufidha? Gaafa wanta kana sitti baay'een gadda. Bakka hin deemu sittan hima. Deemaa haasa'u. Tolee rakkoon qabu. Maaloo daati moo maal qortaa yoo natti himte maal ta'a? Nan deemaa itti mini eessa deemtaa maaliif deemta? Turi ka tasgabbaa'e sittan hima. Tasgabbaa'e amma tasgabbaa'e sila tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e yoo kana caalaa moo maal gochuu hin danda'a? Amma immoo rakkoo kan biraadha? Hin ulfooftee? Maaloo rakkoon kee? Jedhan ulfaa'e sin rakkisu. Kana booda waan kamiin iyyuu sin rakkisu. Atis na hubachuu hin dandeenye. Kanatti na hubanne immoo maatiin koo na hubatu jedhee hin yaadu. Kanaaf biyya kanaa deemuu qaba. Kanuma sitti mul'ufe. Boriin biyya kanaa deema ana moo eenyutti na laatte? Eenyudha murtoo kana kan murteesse? Maatii kee moo sidha? Na hubadhu. Tasgabbaa'ee murtoo murteessuun qaba. An miira aarii keessan jira siin jechuun koo na dhiistee akka itti deemtu murteesse miti? Lakki da'o. Haala kanaan itti fufnee gargar ba'uun keenyas dhiyoodha. Kanaaf jecha eenyuun na hubata? Galii nyaata nyaadhu hin dubbadhu. Eenyuun na hubata? Maatiin koos kanaaf jedhanii akkam biyya kanaa deema murteessan. Waan si ajaa'ibu borganaman deemu. Waan hundumtuu erga ta'eeti garaa kutattee ta'a jechuudha. Namni itti yaaddu, namni itti barbaaddu. Isa dhufee jireenya keenya gidduu galee sanadha. Akka itti dhimma narraa hin qabne, akka itti nan jaallanne amma hubadheera. Isa dhuma si hammadhee nagaa sitti dhaamuu nan danda'a? Rakkoon qabu na hammadhu nagaa natti dhaamii deemu. Utuun sin hammatiin dura erga garaan kee jabaatee gorsa maatii kee hima koo diddee deemuuf kaateetii waan hundumaaf dhiifama naaf godhi. Sin jaalladha. Baay'ee namatti tola. Wanta ansiin jedhe sanatti himteettamti? Heeyyee timeera. Tole waan hunda isaatti himteettamti? Akka bor deemtus himteettamti? Obboleessa koo wanta goonu tokko hin qabne. Wanta obboleetti koo irratti ta'e baay'ee gaddisiisaa akka ta'e beekta. Gocha kana immoo waan hunda isaayyuu suuta jennee qabbaneessinee erga gochi kun irratti ta'e booda tasgabboomnee sitti mari'annee magoone wanta hunda isaa'u. Kanaafi isheenis as teessee siin gargar baatee miidhamuu isheerra akka deemtuuf murteessine. Namni gochaa kana irratti raawwate
hordofamaa jira. Ammaaf miliqee jira. Kan hojii isaa huma argataa jechuudha. Hamma isheen tasgabbooftee sammuutti deebitutti immoo akka isheen deemtu maatii wajjin mari'annee murteessineerra. Isin maaliif garaa jabaattanii? Akkan jaalladhu beekta miti sanyii. Akkan ishee dhabuun barbaanne beekta miti. Haalli mudate kun utuu si mataa kee irra geetii akkamittiin fudhatta? Tasgabbaa'uu sin gaafatu haala ulfaataa miti. Atoo garaa jabaatteedhaa kan itti na biraa deemaa jirtu. Hin dandeessaa? Si wayyaa? Wayyootu. Doyikoo. Kanuma jechuudha kan kootiif kan kee. Kanumaadhaan itti mika. Kanumaattu burtee. Wanta goonu tokko hin qabnu. Miira keenya nu badha. Garuu miidhamni ishee kun haala kanaan itti fufee jennaanii gara sammuu isheetti deema. Kanaaf heetam nagaatti miti kottu hin deemnaati. Kanaan booda gara laafina wanti jedhame duuba deemuu wanti jedhame hin jiru. Beekadhu tolee nagaatti miti kottu sin eegaati. Nagaatti waan godhu tokko hin qabu. Obboleessi koos na eegaara waan ta'eef. Tole waan hin gochuu danda'u tokko iyyuu hin qabu. Abbaa fi haadha kee obboloota koo irra dabarsee murtoon kennu tokko iyyuu hin qabu. Akkan si jaalladhu immoo hin dagatiin. Mudannoo koo kan immoo adaraa jaalalaan si qabeera nama tokkotti hin himin. Anumti siif iccitii keedha. Jabaadhu. Obboleessi kee qaqqabi. Doy? Hello? Hello do. Maalabdi? Nagaa namti maal taate? Lakki hanoo nagaa godha waan tokko iyyuu hin taane. Baga nagaa taate. Organamatu wal argine maal sitti fakkaata deemsa nan hafe. Yoosiif mijate saayitii keenya duriitti ganamaan wal arginaan achitti kottu. Tole nan dhufa. Saayitii keenya kabaji. Tole jedheera. Maal yaadeetu kan amma kana ture saayitii keenya duriittoo jedheera. Moonni silaataa ture nan bilbilaafi. Maal dhaan turte ariifachaan jiran dhuftuyi? Ga'u fidha kunoo. Akkam da'oo jirta? Jira. An deematte miti maaf hin deemne? Wanta naafitu jira kanaaf hin deemne. Qabeenyaa biraa qabdu tokko qabda. Kottuu taasiste nama. Qabeenyaan si biraa qabu tokko qofa ture. Isa immoo gattee deemaa jirta. Qabeenyaa kan biraa maaliin si biraa qaban? Taayisiin jedhee raabsitan hima. Akka yaada kun murteessee jirutti atis deemteettaa deebinee carraa wal bira taa'uun arganna jedhee yaadeen beeku. Garuu daqiiqaa tokko qofaan si bukkee taa'a. Maal ture? Fageenya naaf si gidduu argiteettaa itti yaaddee magoote miti? Utuma waan barbaadite amma kana si jibbisiiseen. Na jibbisiistee osoo hin taane na dirqisiisteeti. Kanayyuu dirqama jaalalaan na teessise. Tole rakkoo hin qabu. Asii deemaan jira waan ta'eef lafan deemutti immoo waan na mudatu hin beeku. Kanaaf waadaa keessii kennee deemuun barbaada. Kunoo siif fideera. Akkuma bakka kanatti waadaa siif galee bakkuma kanatti waadaa keessii deebisee deemuun barbaada. Yaada akkamii qabda? Amma waadaa kee deeksisuudhaafi Roomisiin si biraa qabu diigdee deemte nama biraa jaallachuufi. Maal jaalladheeraan jettu? Maal gochi deemte? Asumatti hin jaallattu? Isuma sana natti hafeen jettu? Isuma naa wajjin akkas godhe sanatti naa saaran jettu? Maal gochi waan meeqa haasofta? Waadaadha miti? Fudhadhuutii badi.
fudhadhuu dhaqiitii boolla mana fincaanii keessa buusi. Anaa jennaanii jechuu koodha. Mana fincaanii buusii waadaan mana fincaaniin buufamu da'uuf darbee immoo waadaa kana sirkaan fudhadhe malee mana fincaaniitiin fudhan. Kanaaf amma yoo dandeessateen harkaa fudhachuu hin dandeessaa? Dhiira garaa kutatee bishaan raafuu gabbisa. Takkaa jedhee takkaa dubbadheera. Kaleessa deemtee har'a maaltu si fide? Sin jaalladhaaqee kana booddee dhaga'uus arguus hin barbaadu. Kaleessa nagaa walitti dhaabnee obboleessi kee nagaa walitti nu dhaamsiseera. Dhugaa jiru sitti immoo anaa garaa kutatee waaqayyo sitti hin argine. Kana booddee jireenya koo keessaa si baaseera. Sis ija kootiinis si arguu hin barbaadu. Dhageessa miti si arguu hin barbaadu. Akka barbaadde ta'e. Faayidoo yaadannoon kee leenjuma areedha. Maraafuu haala kanaayyootti siif fufeef walumaan ilaalla. Maalan godhaa laata? Sibsooluun koo maaliif badii taate? Abdii koo gootee daakuu bishaan nyaate. Natti himee akkamitti ilaaltu? Innoo didee deeme maal wayyaa? Erga biyyaa baatee. Miira isaarraa ariitu mul'ata waama garaa kutateedha. Maal badiin koo maalumaaf Akkas wayyaa? Adiinsi baatee Tole. natti guyyaan dhiite. Maal badiin koo maalumaaf na miite. Adiinsi baatee natti guyyaan. Kunoo gurbaa kee ilaa qofaa deemaa jira. Ormatti murtuu mana kee beeka. Gaabbitee dhuftaa jedhen karaa. Asirraa karaa kanarra immoo deemutti kaatanii? Deemnee asofsiifnu? Toleen deema. Bargoodoon koo haftee banaa taate. Mee as deebii yoo jaalalaaf naate. Mee as deebii yoo jaalalaaf naate. Waliin galuu kan irboo walirra haa qabu. Har'a immoo maaltu si naannoftan? Abaaroo san sirraan dhabu. Wanti nu hafe hin jiru. Haalan silaalutti miira gaarii irra hin jirtu. Piroomisii yookaan waadaa walii galtan sana maaliif ishee harkaan fudhanneeti? Nama biraatti heerumsiifachuu barbaadanii heerumsiifadha. Anaaf dhimma koo miti. Deemaa na bukkeedhaan. Deemaa na bukkeedhaan. Biroo tasgabbaa'e. Jireenyi akkasittiin hin ta'u. Na dhaga'aa jirtamti? Isa akka amma oolu taaltee miti. Haala tammatti jirtu kun. Haalli nu ammatti jirrus. Kanan siin jechaa jiru obboleettii koo hubadhuudha. Kanati ta'aa jirtu immoo ofuma keeyyuu maraatummaa jireenyaa keessa gadaa jirta. Utuu tasgabbooftee siif gaariidha. Ishee amma deemaa jettee nu ifatte immoo ishee gannu buuftee nu laalte immoo gatii kaffalta. Tokko tokkoon gatii kaffalta. Piroomisii fudhadhu. Fudhadhaan lafa lixa. Amma nama tokkoon an jaalladha. Amma nama tokkoon an kabaja. Maatii isa jibbee miti. Amma kanaan dura akkanitti si kabajaa ture. Akkanitti si jaallachaa ture beekta. Har'a garuu kara deemtuu waan barbaadde gooteenaan naaf obsi sammuu kootiif eeggannoo godhi naaf obsi jedheenaan. Akkas taate hin deemsisnaa maal intala mootii gootanooti fudhadhaatii lafa lixaana bukkeedhaati maal isinan gabbaramoon ammayyuu isinan jechaa deemaa. Kolkollee na dhageessa arraba keessa akka karabaatii dheeratu kana siifan gabaaf tole. Tasgabbooftu tasgabbaa'itii jiraadhu gatii kee tokko tokko numa argatta tole. Kottu hin deemnaati sidha kan nu arrabsiisu gadhee kana. Utuu isheen biyyaan hin bahin anatu dafee biyyaa ba'a. Faayidoo. Ati hoo ati silaa ijji kan kee alaala. Sorry, caalaa biraa wanta ta'e fudhadhee dhufaatii bakka taaksiitti dhaqiitii na eegi. Tole? Tole. Hin turu ana. እንዳልጠይቅ ይቅርታ ማሪኝ እንዳልልሽ ሳውቀው ምንም የለም አንቺን ያስቀየምኩሽ ግራ ገባኝ እንደሆን Tola akkam.
ተበድዬም ባችለ ሰፈሩ መቁረጥ አቃተኝ ማል የሰር እኞ ጅን ሰኞ ጅሞ ቦርሳ ባደቲ ትሉን ንፋይ ስትነርጋ ቶሌ ቶሌ ናርዶፊ ውዩ ውዩ ጭፌራይ ዶይ የሰረቁፍ ሲያሜ ቀን ስትማን የሰረቁ ጋፊ ቀባይ ዴማን ጅረክ dhugaa jiru tokko sittimu billaadhaan morma koo kana asitti narraa kutte asitti na dhiifte sokkita malee gassinniisu. Gadhiisi boorsaa koo maaliif qabdati? Lamaan sa'aatiin yoo qaba na dhiistee sayyuu hin deemtu deemuus hin dandeessu. Sin jaalladha. Utuu of eeggattee garuu si wayyada'u. Karaanaa gadhiisa manan deema yeroo natti deemaara. Na dhiistee uffata fudhattee eessatti kaate? Mudaa kee hunduma isaa wajjin iyyuu sin jaalladha. Utuu hin beekin sirra bee waan hundumti iyyuu sin hubadha. Garuu immoo waan kanaa eegaan ture yoo makkanni akkas ta'uu yaadaa turre haasaa turre miti. Kanaaf rakkoon si mudate kuni ati jaallattee miti itti yaaddee miti. An rakkoo kee mudaa kee hunduma isaa sanaa wajjin sin jaalladha sin mararsiifadha yoomiyyuu. Kana haasa'uuf ikkoon bubbulti amma akkoo deemsa jalqabeera. Kana booda wanti ta'u tokkoyyuu hin jiru. Na gadhiisi. Sin gadhiisu. Sin gadhiisu. Sin jaalladha ammaaf hin bartu. Amma dhuguma isatti deemaa jirtu kana ati deemtee jennaan jireenyi koo nagaadhaan jiraatama. Guyyaan aduun ba'aa jiru kun kan addunyaa kanaaf faaru kun anaaf dukkana miti. Waan hundumaan beektu. Isuma ati beektu wal malee jiraachuu hin dandeenyu. Lakkii obsa godhadhu. Lakkii obsa godhadhu. Mee nagatti deemi ka. Mee deemi ati. Atuutu garaa kee kutadhuu deemi. Deemi ka. Sirraa fagaadhee jiraachuun barbaada arrabni kee jedhee jennaan. Karaa nagaa siif haa ta'u dhaqi. Hin dandeessa taanaan. Hawwiin koo si wajjin jiraachuudha. Anaaf jetteen dhaabbatiin dhugaa Waaqayyoo deemi do'i. Kan garaa koo kan kennaa koo taate kan naafumi Waaqayyo nan dhowwatu deemi. Bira dhaabbattee ofuma waan meeqa yaadiniitii deemi. Doog waan fedheef waan deemaan jiru. Boorsaa kana namaaf hangeessaaf kee mana hammaddu. Keekaa. Lafatti itti boorsaa kana geessaa jirtu wajjiniin deemni. Wajjiniin amma naannoo mana keessaniitti hin deemna. Yoo kana ta'e malee deemsa kee dhiisuu kee amanuu hin danda'u. Doon koo aduu boorsaan kun kan nama biraadha. Garuu immoo wajjiniin deemuu hin dandeenye. Namni geessaaf jiru nama guddaadha. Kanaaf geesseef hin deebi'a. Galgala siif hin bilbilu. Tolee da'oo ol ka'e. Tolee erga jettee. Garuu galgala immoo sa'aatii dheeraa wajjiniin turre haasa'u. Hin ta'u? Hin ta'a. Sanyiin darbeeraa kunnoo qaqqabi. Namni du'uuf jiru sobee akka namni jajjabaatu ofii isaatii jajjabaata. Sobdee na jajjabeessitee ofii isheetii deemuuf ilaata. Kunoo daandiin gargar nu baastu geesse gaa atis galii siifan bilbilaati. Boorsaa kunaa kenni jajjabaadhu yoo baay'ate torbee tokkodha kanan turu an deebi'a tole. Ciao nagaan naa turi. Ciao guyyaa lama qofan immoo si eeyyan. Inni illee shakkii qaba tole waanuma fedheef.
har'a kaniin iddoo callisaa akkasitti si barbaadeef dhugaa jiru tokko sitti muufidha. Dhugichi maal ture? Natti himuu dandeessaa? Eeyyee sitti himuu danda'a. Garuu fedha qabdaan dhaggeeffachuuf. Eeyyee itti fufi. Wanta nama sitti maaru kana naamanuus dhiisuus hin dandeessa. Garuu waan nama ammaatti sitti maa ture wantuma obboleessi koo nama dhugaan si jaallatu adda baastaate akkas jedhinaan jennaan jechaa ture. Dhiisa akkasiin goonu jennaan na dide. Maaltu? Taateen tan manaaf si gidduutti ta'aa jiru kun sobadha malee dhugaa miti. Amma immoo fayyaa managaa kee dhaqaa. Ati mee maal akka nama rakkoo sammuu qabu waan hundumaa waliin ooftaa? Takka obboleessa koo takka na godhee takka maatiitu narratti baree takka maatiin na didee takka maaloodha. Na dhiisuu barbaaddeedha moo utuma na jaallattu narraa adda ba'uu barbaaddeedha moo dhugumaadha wanti kun? Wayyoo doo sila baddeeni. Waan isin jedhu tokkoon qabu. Isa xumuraa anasii deemaani. Anasii deema nan dadhabe bakka. Nan dadhabe. Akkati na jaallattu akkati na abiyaddu beekam dooku. Yeroonis jaalladheemti dirqama natti ta'eetudha. Wantan sitti maaru kana akka icciitiitti qabachuu qabda. Isa yoo obboleessa koo bira gaafa geessu akka waan anaafati wal argaan jirree walittaa isaan jirree ta'uu qabda. Akka wanta hin beekne akka wanta hin argine ta'uu qabda. Si jaallachuu koo sobaayii. Soba miti. Erga soba ta'e immoo maal gochii amma kana na sobuun si barbaachiseere? Ahaa hin amanu iyyuu. Hin amanu. Eeyyes hin amanu. Utuu taateen kun dhugaa sirra hin geenye ta'eeti. Utuu dhugumatti dhugaa xinnoo tokko qabda ta'eeti. Utuu keessi kee gaddaan hin rukutamne ta'eeti. Maan amma kana boostee gaafa sana boo'ichaa natti himtu turte. Gaddamma kana keessa hin turte turte. Sobadha. Sobadha sirrii makka godhe sirriidha. Dirqama akkam bo'u godhe yoo amantes amanuu dandeessa yoo dhiistes dhiisuu dandeessa garuu yoomiyyuu immoo sin jaalladha. Doyi. Gaafa waan sitti mee na amante naa bilbili. Maal dhabdee naan bilbilinii? Maalifan siin bilbiluu? Na amanuu diddeetta miti ati? Si amanuu dadhabee miti. Haalichi baay'ee ulfaata beektaa miti. Jireenya mataa keetii jiraadhu nan jeeqina naan immoo natti hin bilbilinis. Kaleessa jireenya mataa kee jiraadhu jenneedha kan nuti wal jaallanne. Akkamittiin jireenya mataa kee jiraadhu naan jettaati. Kanadha jedhee sitti meera na amanuu diddeetta miti? Egaa ammoo jireenya mataa keetii jiraadhu jireenya koo keessaa naa ba'i. Lammata bilbila koo irratti iyyuu hin bilbilin. Doy. Doy. Doyiko ati obboleettii koo isheen baay'ee jaalladhuu fi mararsiifadhu. Akkuma beekamu seemistera kanatti qabxii gaarii galmeessiteetta. Amma immoo haala irra jirtu haala baay'ee ulfaataadha. Jechuun da'oo wajjin waa wal ibsan natti hin fakkaanne. Sababa amma sana kaasee kanaan dura mala sana hundumaa malee kananii jaalala keessan hin barbaanne wanticha hin barbaanneedha. Da'oo wajjin akka gargar baatanii jiran. Garuu inni immoo sana hunduma isaa fudhatee irra darbee si jaallachaa jira. Ammas immoo ittuma adeemaa jira. Kanaaf immoo maal ta'a semestera kanaan booda waraqaa kee baafattee yoo qabxii kee baafattee bakka biraa deemte. Isuma sirrii yoo bakka kanaa deemte maal ta'a? Sanyi dhugaa kee chaarte? Suma dhugaa kee chaarta? Hangaruu naaf yaaddeeti dhuguma naaf yaaddeeti jedhee yaadaa ture malee. Ati ofii kee jibbiteedha akka jaalladhu beektu akkas naan jetta? Natti mika dhugaa kee jettee? Eeyyeen dhugaa koon jedhe. Doyi na dhaggeeffadhu. Ati obboleettii kooti. Akka ati gadi taatuun barbaadu. Qabxii gaarii galmeessiteetta. Mana barumsaa maqaa dhoofsisteetta. Nuun maqaan dhoofsisteetta. Ati mucaa baay'ee jabduu iddoo guddaa geessa jennee si abdachaa jirrudha. Iddoo kanatti immoo iddoon taanetti kuftee nama hin taane wajjin taatee akkati kuftee cabduun barbaadu.
iddoo guddaa geessee maatii koo biyya koo mana barumsaatti barattullee akkati maqaa dhoofsituun barbaada. Kanaafi eeyyesuma dhugaan jedhe. Dhugaama kun jedhee da'oo wajjin gargar ba'uu qabdu iddoo kanaa deemuu qabdati. Semisteera kanaan booda iddoo biraatti deemtee baratta. Amantii samanuu baatte da'oorraa wanta adda na baasu hin jiru. Hin baatu miti? Eeyyeen hin ba'u. Tole haa ta'u wal ilaalla. Deemaa jirta? Adda hin baatu miti sii godhaanis. Lilli urgooftuu mannaaf kalaqee yoom fudhachuuf jedhu daandiirratti maqee akkan warraaqne jilli keena hubee Rammoo maaltu uumame? Isinitti ni kaa'u. Waan sanyiin naan jedhe dhageessee akkasin jettu turte. Maal immoo jedharre? Silaa seerri isaanii hoo seera abbaa irreeti. Sanyiin isuma dhugaasaa akkana sii deemu gochaan dhuguma dur akkati na jaallattu adda baasuuf akkas gochaa turensee amma garuu suma dhugumaasaa akkana sii deemu gochaan. Deemi kaamaarree maal rakkoo qaba? Maatii keetoo siin jedhe. Qoosaa hirtaati ani isa dhugumaas akkoon siin jechaara jaalala keenyoo maaltu na boonsisitti fakkaata. Mana keessatti sanyiin murteesse taanaan waan sanyiin jedhee abbaan keessaa dhiqees tola jedhanii akka isaan fudhatan beeka. Waan tokko si gaafadha. Durbummaan kee jira jettee miti? Eeyyee jira. Anaan na jaallatta miti? Eeyyee baay'een si jaalladha. Asii deemuun kee mastiidha waan ta'eef durbummaa keenyaa kennee deemi. Maal? Maal si fayyada? Maal si fayyada? Maal la fayyada beektaa? Maatiin kee nurratti ka'aniiru, nu jibbaniiru. Ati biyya kanaa deemaa jirta. Baay'een si jaalladhaa, atis baay'ee na jaallatta nan beeka. Daangaa maatiin kee anaaf si gidduu ka'an gaafa ballachaa dhufu wal argachuun keenya chaansii dhibba tokko keessa gala. Kanaaf ulfina kee yoonaa laatti immoo bara baraan naa wajjiniin jira. Keessa kootti siidaa dhaabbatta. Akkasumaan illee yaadannoo guyyaa gaafa sanaatiin keessa keetti siidaan dhaabbadha. Kanaafidha kan inni naaf kennee siin jedhe malee karoora amma akkas ta'uu isaatii hin qabun ture. Toleen jettu taanaan immoo atis fayyaa kee fi anis fayyaa koon deema. Malee akka ittiin obboleessi kee jireenya kootiin hin taphatu laatasuma hin taphatu. Deewooko akkan si jaalladhuuf kun baay'ee salphaan garuu kana booda yoo na dhiiste hoo maaliin si amanash? Sitti meera. Siidaa hin jigne onnee koo keessatti dhaabbadhu. Tole jedhiitiin siin jechaara. Hin barbaadu taanaan dirqamaan godhii siin jechaan jiru. Yoomiyyuu dirqamaa wanta dirqamaa sirraan hin ga'u. Garuu fedhii keetiin. Kun itti yaaduu barbaachisa. Amma kee amma waan hin murteessuu hin qabu. Kanaaf yeroo naa kenni. Akka inni murteessuun isaa baay'ee ulfaatu nan beeka. Garuu immoo deemteetti obboleessa keetiin akkas naan jedhe kana maaliin godha? Gaafan akkas jedhu immoo achi deebitee natti jijjiiramuuf ana waan akkasiin barbaadu. Amma guyyaa gaafa sammuu keetiin yaaddee herregdee baastutti amma na bukkeedhaa deemi. Gaafa sana immoo kottu natti himi. Deemi silasitti dhufe miti? Akkuma dhufteetti deemi. Amtaan jira jireenya kun itti yaadee jiraadha. Beenu. Sanyii keessanitti immoo nagaa naa himiishi. Isa si fuudhaayi. Kan ormichi si jaallatee si fuune ofii si fuudhaayi. Maaliin godhaa mucaa garraamii kanaa? Dhaabbadhu. Eessaa dhuftaa? Kootu iddoo dhuftu natti himta achi siqna. Iddoo ooltes natti himtaa waan taates natti himta. Wantan siin jedhe erga gurra si lixuu dide eessaa dhuftan jedhen eessaa dhuftaa? Eessaa dhuftaa? Biyyeesus. Taayi gaddibi. Si argaan ture sin argine seete eenyubba isin jedhe mana hin bahin sin jenne. Ati mee achi maam namni waan sitti mun dhageessu siif jedheetani man. Bakka ishee nareebi kos guutee akka ittiin buuru. Nareebi Ture gaddiisi. bakka ishee nareebi. Maal gaa'e? Ture dhimma sirraan qabu. Ati mochisi achi deemiti immoo. Na jalaa ture laa sitti meera. Maal gaa? Balaa Kuna si gadhalatamu. jechaara maal? Sirraa dhimma qabu obboleetti gorraan dhimma qabaa Turre turre jala. eenyuun iyyuu nagoo anis isheerraan dhimma qabaani. Hin gaddiistu? Hin gaddiisu. Hin gaddiistu? Deemi. Hin gaddiisu. Deemi laa jala. Ilaalaa kunoo nareebi kunoo. Nareebi. Biraazir turte jala. Nareebi hin jedhe. Hin turu.
Hin turtu na jala. Achi deebi'et muree barbaadaati. Ani mooshi irraan dhimma qabaani. Nareebi siin jedheera miti nareebi. Dhimman si dha'uuf hin qabu. Aariidha miti kunoo bakka ishee dhaabbadheera laa kunoo nareebi akkasittiin kunoo laasin jira. Kunoo itti nareebi. Obboleessa ko sirraa dhimma waan tokko hin qabu. Obboleetti kun fudhadhee deemaati turna jala. Turna jala laa dubbi biraa dhalataa sitti meerammoo. Akka isheetti na jalaan buune waadaanaaf galee fuudhii deemi. Fuutan deemisiin jechaan jiru. Isheetti na jalaan bu'inidha. Na dhageessa miti isheetti na jalaan bu'in. Ana moo sidaa obboleessi? Itti na jalaan bu'inii anaaf waan hundaa godha isheen. Sin dhoksu waan hundaa godha. Akkati baay'ee na jibbaa jirtu beekaani. Ani immoo ishee irratti waan tokko sin naga'u. Sin jaalladha. Waadaanaaf gala akkatti hin buune. Amma fuudheen deemana jalaa turtamoon turtu. Gaadhiisi. Andoo irratti waan si dhiisu sitti fakkaate amma gaafati waadaanaaf galtee ittiin buunaan jettutti gadi niisu. Sanyii moo na dhiisi. Maal kolfita amma waadaanaaf galtutti na biraa fuuteen deemtu sin jechaara. Tole ittiin bu'u. Sitti meera gaan. Ittiin bu'uutii gadhiisi hin deemna. Kottu hin deemna dee. Doo itu waraqaa kanatti naa kenni naan jedhe. Maal? Eessa jirti? Sobda malee kun sanyiidha. Ilaa kaan hin jenne kunoo sanyiidha. Hello. Maal? Eessatti? Wayyoo dhufe? Akkam jirta jaallatamaa nagaan kun dhumaasee akka hin beektaaleen mudatee jiru sana bukkeetti atis nu abuchuu hin dandeenye muka mukarraa cabe ta'e sakaan booddee dubbistaas uma barreeffama kana dubbis heeyyaan bakka deebi'uu hin dandeenye deemee reeffa koo muka guddaa mana koo gad jallaa jiru sana irraa nafu siin jaalladha da'oo nagaatti iddoo jaalladha taasofnee beektu sana siif of kennee sokki bakkichi seenaa siif haa ta'u nagaatti da'oo. Yok. Yani sen bana bu teyzemdi. Ben rahatsızım. Yok. Joy! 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 Oh.
Masa, doi. Gulimin, jam kenapa man? Curah katung kami. Wena aku gila Pak. Akatin kami. Wasyo. Sira mesti kamu jaga lah bacaan. Sira. Sawana dah. Harre dah. Ira tu sahaja kasih jaga lah bacaan. Nyata memorai pasti. Ada munyata. Tuh, alifati bodoh di dalam. Lubum si mucaa boleh tiko tuan toko. Mereka sampai tidak. Alifati boleh gol. Yo nagaa keeti. Nagaa kam. Har'a mammattee nan dubbistu. Kanaan dura si hammadhe moo maallaa godhe duratti na ofe malee. Ammuma kana jaalala waliin dabarsin itti gaabbitamu. Gaabboo osoo hin taane miirri sitti dhaga'amu jirtiire. Amma waa'ee jaalala koof jaalala keessitti odeessuu dhufe otoo hin taane. Waa'ee maaliin natti odeessuu dhuftere? Dhugaa dubbachuufi ati sanyiinis dhugaa qabdu. Ani sin gidduutti namni ana bootin jiraan. Gaafa arbii farbuu wal lolu margatu gidduutti miidhama jedhamamtiire. Anis kanumaaf murtoo sana murteesse. Murtoo sana murteessuu kootti immoo baay'ee gaddeera. Ati immoo lubbuu koo naaf shuukeef guddaa galatoomne. Sanyiittis sittis murteessuu hin danda'u. Ati hiriyaa koodha miira naaf qabda. Sanyiinis obboleessa koodha naaf yaada. Eeyyee sanyiin obboleessa keeti siif yaada. Ani immoo jaalallee keeti miiran siif qaba. Namni si hubatu dhugumaan argamne. Garuutu akkam ta'eeti lubbuu isaa irratti namni kamiyyuu akka inni murteessuu hin barbaadu. Mudannoo kee kaleessaa irraa irratti ijaarame yoomiyyuu lubbuu keetiif qabsaa'i. Malee lubbuu kee irratti hin qabsaa'in. Tolee dhugaan rakkoo hin qabu. Ani iyyuu lubbuu koo irratti murteessuu koof baay'ee gaabbeera. Wanti nama sitti himu kun dhugaa sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu ammatti nama tokko yoo biratti hin barbaadu. Qofaa ta'uu hin barbaadu. Waa'ee jaalalaas akka ati natti kaastu hin barbaadu. Dhiifama naaf godhi. Amma yeroon itti ofii koo yaaludha. Kana gochuuf immoo sirraa fagaachuun qaba. Kanaaf iddoo koo nagaan naaf ture. Ofii keetii immoo of naa eeggadhu. Kan si jaalladhu immoo hin dagatiin. Ciao. Doi. Nagaan ture. Rakkoon qabu. Atumti qofaan baga naaf hafte. Enggak sin barbaadu dah sekitar ramu malam dah barbaade. Maal taate? Ammatti dhuguma sanneen gadda siin jireef jette guyyaa furtuunaan bilbiliin turte ammuma kana na dagatte. Nama sin barbaadu siin jiree iddooti dhaabbatutti si dhiise sokke maal gochidhaa booddee deemtee adamsitar. Furmaata qaba? Yoo jaalalli keenya ammuma kana humna dhabe ammuma kana ture jecha tokko nama kana narraa fagaatte. Eeyyee akkasuma ta'uusaadha. Utuman si dhiisee deeme yoo amma kana garaa jabaatta jedhe gaaf tokko yaadeen beeku. Utunaan bilbiliin halkanaaf immoo baay'een gadde. Kan humna dhabsiise abiddi jaalalaanuu gidduudhaaf huninaa jiru kan bishaanitti naqe obboleessa keedha lammataan immoo simataa keedha. Waan tokko sitti immoo nama lubbuu isaa balleessuudhaaf tattaafate nan jaalladha jedhe yoomiyyuu yaadu. Sababni isaa akkuma lubbuu isaa mararsiifan kan koos naaf hin mararsiifatu. Darbii immoo kan ijoollee kootis naaf hin mararsiifatu. Nama akkasirraa akkamittiin abdii qabaattati? Utus ta'e maal goota? Yoon jaalladheen kana murteesse filannoo dhabeen nama na hubatu dhabeen isiin hin jenne amma muusa darbe maaliif na yaadachiiste? Ani siif jedhee sammuun na darbuu qaba. Natti eega siif jedhee sammuun na darbuu qabaadha. Tasgabbaa'e.
Maal si gargaaru amma? Yeroo kamiyyuu fedha kee eeguudhaaf hin qophaa'aadha. Rakkoon qabu waan irraa barbaaddu qofa natti himi. Dooti dur nama na hubatu turte. Mee ofii kee durii yaadimee dur akkatti na hubattu. Jaalalumaan osoo xumuratte immoo gaariidha malee akkasitti humnaan jaalalan dhufu. Waan barbaadde natti maddu siin jedheera. Waan isirraa barbaadu har'as boris jaalala keenya. Jaalala keenyatti yoo deemne maal sitti fakkaata? Kana qofa naa deebisi. Jaalala. Hiikaan jaalalaa siif galeera amma. Amma hiikaan jaalalaa siif hin galle. Murteessuu hin danda'u. Yoo hiikaan jaalalaa naaf galeera jette immoo murteessuu hin danda'a. Hiikaan jaalalaa naa galeera da'oo. Hiikaan jaalalaa naa galee jennaan amma lubbuu koo dabarsutti ga'e. Waan an yaade sitti moo? Natti himi. Oolmaa keenya durii yeroo jaalalaa wajjin dabarsine hunduma isaayyuu yaadeera. Har'a yoo wajjin oolle maal sitti fakkaata? Dook. Rakkoon qaban iyyuu si yaadeera. Garuu lammataa jireenya keenya keessa sanyiin galee jennaan waan hin dhiisu sitti hin fakkaatin. Dhiiraa jiru dhiirummaan hin jiru jedhanii mammaa kunti sanyiin lammataa jireenya keenya keessa galataanaan innis dhiirummaa isaa anis dhiirummaa kootti nan agarsiisa. Waliin galla amma ammaatti taatee gaddatee fakkaataan itti ofirraa deebisee taaruu ana beeka. Galeenaa isaa ta'e isaan beeku. Haa ta'u isaa osoo isaan barbaadu. Rakkoon qabu wajjin ooluu dandeenya. Ani isatti na jaallattu gararraatti si jaalladha. Maanamma maaramtee garaa koona raasta. Maanamma maaramtee garaa koona raasta. Baraaree yoon nufee sarkaa warraa jirta. Baraaree yoon nufee sarkaa warraa jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini. Ana malee kabiraa hin jaallatini. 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 Sanyii. Maaliin nu gadi goore? Eeyyee nu arge gadi goore. Naannee nutti dhufuu danda'a waan ta'eef asirra gadi buunu. Gaafan si wajjin oolu qilleensa nagaa akka nama bosona Oromiyaa keessa deemee daawwataa jirutti qilleensi nagaa tokko dhufee keessa kootti lama. Waaqaa gaditti nagaa koo gammachuu koo waan hundaa koo akka taate beektaa? Bareecheen beeka. Atumti bareechitee naaf beekuun keeyyuu haa tokkodha. Guyyaan irraa darbee guyyaa gammachuun akka jiru rakkoon itti dhufe hundumaa isaa dandamannee gammachuu jaalalaan waan hundumaatiin guutuu taane akka jiraannu yeroo hundayyoo beekuuti. Keessumaa immoo jaalallee koo taatee waamamuu keetti jaalallee keetee waamamuu kootti baay'ee tokkoon gammada. Aniyyuu dook haadha manaa keetii haadha ijoollee keetii gara fuulduraatti waamamuu koof baay'een gammada. Baay'een si jaalladha. Garuu maal ta'e fuulli kee jijjiirameera? Xiqqoo naaf obsi waan ta'eef sitti hima. Xiqqoo maaliin si obsari? Bawaartaa maaf na dhoksitaa? Maal taatee maanta ta'e? Moo gammachuudha? Hamma dhuguma naafsitu akka kanatti wal hubannee akka kanatti jaalala keenyatti deebine an dhugaa manaan jiru. Boo'icha gammachuudha jechuudha. Boo'icha gammachuudha taanaan haa ta'u boo'icha gaddaadha taanaan garuu anis boo'isi duukaa hirmaachuu barbaada. Ani immoo boo'icha kee waan hin ergu barbaadu sitti fakkaata? Ani illee gammachuufan boo'e. Da'ii koo guyyaan sun hundumtuu darbeera. Garuu kan hin jiru sanyii waan tokko sitti hin dubbanne sagalee dheengadda. Lakkinnoo waayyuu natti hin dubbanne. Sayyoo akkan itti gammadaanu natti dubbachuu dhiisuusaa. Garuu sanyiitti nuti abshaalomuu qabna. Sanyiin sababa malee callise sitti fakkaata? Sababa malee miti. Garuu waanuma fedheef iyyuu of dageettee hin taa'in. Tole? Tole dook. Yeroo hundumaa baay'een si jaalladha. Waaqayyoo amaatii guyyaa tokko yoo nan dhageessisiin. Baay'ee masa jaalladha.
Bilbila laata bilbilli kun immoo haaraadha. Kaasika. Hello. Hello doo. Akkam nagaa keeti? Nagaa koo dhagalata isaa. Baga nagaa kinaaf taati sagalee kudhan nan barreemu. Eenyu jedhu? Ana jaalallee kee durii sana si bilbilaa jira. Jaalallee kee durii? Eenyuun ati jaalalleen isaa dura? Maal taate? Kanarra maalis sirraa eega? Ana bilbilee sitti fakkaate moo? Kun immoo tapha sanyiyyoon hin taane ta'e ani da'oo miti. Ariifattee waan hin taane keessan galiin. Maal taate mataa keessi dhukkubamoo kana keessatti na daddarbataa deemtu? Budiima keessatti maal? Da'oo natti ta'uu deessitu shamarran qabateetu magaalaa keessa naanna'aa jiramti kun. Ati immoo asii mana teessee da'oo itti afaan bantee boossa gaafan waa'ee da'oo kaasessitti. Hin amantaas hin amansiisammoo waa hunda isaaf. Da'oon maal godhe maal sitti balleesse? Geemii kee kana dhiisi jennaan nama diddeemtee ati. Hafachuu balleessaan isaa maalidha? Hamma yoomitti horii taatati waan asitti meewaafinna keessu shamarran hammatee magaalaa keessa naanna'aa jira. Bakkee keessa deemaa jira. Na dhagayi na amanu yoo baatte immoo nama baay'ee agarsiiseera si amansiisuu hin danda'a. Kanaafidha akkanitti mana keessaa gotottee gadi na baasteef. Hankanan siin jedhume da'oon obboleettiin qabu firaan qabu. Yoo dhuguma na amansiisuu barbaadde immoo suuraa fidiitii natti agarsiisi. Isaa shamarranii wajjin deemu kaasiitii fidii natti agarsiisa. Sayyuu ganaan obboleettii keedha jedhee gaafadha. Ati giiftii koo inni qoricha weessitti buuseera. Adooddeetta namummaa gatte kana caala turime kana caala wantan sitti mu maalirraa barbaadati an obboleessa keeti bakkatti badduun barbaadaa moo anaan naamanuu dadhabde anaan naamanurra isaa manuu filatte miti an obboleessa kiristeessa filatte miti rakkoon qabu kanaan booda waa'een keessi nan laallatu dhiisi mucaan kun sin fayyadu sin jedhe sitti meera waa'een keessi nan laallatu ganaa viidiyoo fi suuraa argitee na amanta miti anaan. Natu akka inni shamarran sobee shamarranii wajjin akka inni deemu lafaa kaasesitti mamti. Tole haa ta'u rakkoon qabu kanaan booda obbolummaa mankiin keenya immoo asirratti dhaabata shide. Yeroo dhootan booddeessi agarsiisa. Na amani dho. Anaan akka baltee mini dha. Tole haa ta'u bara obbolaan harkarraa wal irratti kaasuuf ga'e. Rakkoon qabu hin galtamni. Maal taate? Waan inni hin taane maaltu jira? Eenyu waliin magaalaa keessa naanna'aa oolteeti? Yoom? Yoomii isaa maal gootati? Yeroo isaas akkanirra deebiisitti moo barbaadde? Dooyi tasgabbaa'ee na haasofsiisi. Eenyu wajjin akkan deemee na shakkite moo sadeen gaddaa bilbilamee naan fiigdee na biraa sokkite sana ittiin adda baasuuf moo maal jechuu keedha? Waan dhugaan dhagee dhufe doo. Kana booddee yoo na amante na amani. Obsa tokko siif hin qaban. Obsa tokko naaf hin qabdu miti. Mudannoon jireenyaa naafati wajjin dabarsine hin ga'a. Maal ta'a yoo adda baane? Maal ta'a yoo jireenya mataa keenyaa jiran? Abdii sirraa kuteeraan. Eengadda gaafati. Waan ta'an hin jaallatin utuu ofii keetii as keessaa mo'attee jiraataa jirtu na biraa fiiddee sokkite baay'ee natti dhagaamee of keessaa si baasaan jiraan. Maal ta'a yoo qofaa jiran? Maal ta'a yoo leesine adda baane? Sadarkaa kanarra ogeesseetta akka adda baanuu murteessiteetta edda. Uyyuu du'i. Kana jechuun rakkoo addunyaa mataa koo keessaa naa bahii naan hin jettu. Hariiroon keessan amma kanarra iyyuu ga'eera. Ani baay'een si jaalladha, baay'een si kabaja. Sirraa adda bahuus hin barbaaduun ture. Garuu immoo sanyiin ati wanta dhugaa hin taane tokkoon jireenya koo batabbattu. Kara jaalalaa, kara dhugaa ta'e tokkoon kottu adda baanii jireenya keenya jiraanna. Hin ta'u? Natti mikaa? Doo dhuguma narraa adda baateen jiraatta? Jireenya sii ta'a? Anaaf ati koo waadaa qabnaa? Rakkinoota meeqa waan meeqa mudannoo meeqa wajjin dabarsine waan tokko na amanisiin jechuun koo ammati narraa adda bahuuf si murteessisa? Eeyyee. Ani nama tasgabbaa'ee jireenya mataa isaa jiraachuu barbaadudha. Jireenya tasgabbaa'aan immoo na baqata hin beekta. Baay'ee obseera. Carraas siif kenneera. Kanaaf itti yaadee mana akka adda baanu murteessi. Tole jedhii fudhadhu.
narraa adda baatee dhuguma gammachuu sii kenna taanaan kan gammachuun kee yeroo kamittuu na gammachiisa. Dhugaa jiru tokko sitti mudooyku. Mudannoo nuti jireenyaaf dabarsine waan baay'ee ulfaatudha. Sis miidhee ofii kootis miidhamuudha. Qofummaa keenya nuuf wayya. Mee qofaa taanee walaa dhaggeeffannu. Jaalalli maal ta'ee gaaficha barraani. Kanaafuu yaada koo fudhadhu. Rakkoon qabu. Asumaan immoo akka miidhamne waadaanaaf gali. Anis fedhii keessi eeguuf qophiidha. Sirraa adda boon akka nan gammachiisne hin beektamu. Wal wajjin jiraannee gubachaa jiraachuurra akkasittiin jiraachuurra yoo jireenya qofaa jiraannee wayya jedhe gaddamma kana keessummeessuu hin barbaadu. Malees jibbee miti. Nu hubadhu. Gammachuun kee gammachuu koodha. Wanti sitti tolu kamiyyuu natti tola. Kanaaf kana booddee gara jireenya kee dhufee si jeequun barbaadu. Nagaan ture baay'ee kan si jaalladhu immoo hin dagatiin. Dooyi koo waan yaadi tokko sitti himu? Eeyyee natti. Tole. Yoo ulfina kanaaf laatte jireenya tasgabbaa tokko hin jiraanna jedhee yaada. Itti yaadi. Yoo ulfina keenyaa laatte jireenya tasgabbii qabu hin jiraanna? Maaloo waaqa koo maal qorumsa amma kana ga'u? Akkam? Nagaa qoodaan gamati. Maaf na barbaadde? Sadeen gaddaamaa dirraan geesse. Akkamidha yaadi kee? Waan hin murteessu tokko iyyuu hin qabu. Murtoo kanas narraan eegin. Maal jechuudha itti yaadi isin hin jenne moo gaaficha? Takkaa dubbadheera murtoo kana narraan eeginii isin jedheen dhageessu. Ahaa hin murteessine murtoo kanas irraan eegu. Ahaa na jaallatta jedhama. Natti himi kan na jaallattaati. Akkan si jaalladhu hin beektu? Akkan siif amanamu hin beektu? Akkamittiin na jaallattaa naan jetta? Eeyyee sin jaalladha. Erga na jaallatte immoo isan sin jedhe sanatti walii gali. Sitti ulfaata jedhee yaadu. Eeyyee murteessuun sanatti cima. Ahaa kana raawwadhee kee ganaan immoo miillatti si kufa. Ammayyuu akkanitti si kadhataa natu beeka anaaf jireenya koodhaam. Erga na jaallatte taate maaliif naaf hin jiraattu? Jaalalaaf kanama wanti walitti fidu tokkoyyuu hin jiru. Jaalalaaf kana maaltu walitti fidaa? Eeyyee. Jaalalaaf kana maaltu walitti fidaa? Eeyyee maaltu walitti fida? Murteessuu hin danda'u? Maaliif murteessuu hin dandeessu? Eenyu dhufee si murteessare? Jireenya miti moo inni wal jaallachaa jiru wajjiniin? Inni nuti waan meeqa wajjin dabarsaa jiru jireenya miti moo? Inni mudannoo kee meeqa wajjin si jaalladhee si wajjin jiru? Jaalala miti moo? Jaalala miti siin jenne garuu moo gocha kanan goonu? Amma gaa jechuudha. Amma kana godhutti sanyiin hin dhiisu, sanyiinis hin dhiisu. Anis amma kana godhutti sin jaalladhu. Kana godhu malee jetta taanaan jaalalli keenya suma irratti dhaabbatu. Kanaaf jaalala moo wanti walitti fidu tokkoyyuu hin jiru. Tasumaan kana moo murteessuu hin danda'u. Jaalalli koof jaalalli kee moo kana malee hin ta'u taanaan asirratti dhaabbatu. Maanni fokkorsuun amma kana ga'uure? Isa yoo hin fakkaarte siin taane miti yaada kootti walii galuu hin dandeessu miti deemuu dandeessa. Bor garuu gaabbitee fuula koo dura akka hin dhumne. Akkuma gaabbitee fuula koo dura hin dhumne sitti meera deemuu dandeessa. Dhugumaa idooko. Maaliif kana yaaduu murteessitee dooko? Deemee jedheera. Toletti mari'annaan. Nu miidha waan ta'eef hidhatti mari'anna kaa. Amma jaalalli keenya dhaabbatu jetteeni siif kabajeera. Jaalalli keenya dhaabbatu jetteetta miti deemuu dandeessaa? Dhaabbanni haasa'urra kottu teenya haasa'uunaan ariifatiniiti. Tole rakkoon qabu adeemu. Maal yaadaa jirta? Natti himuu dandeessaa? Wanti kun gaariidha jettee yaaddaati. Kana naaf deebisi. Eeyyee, anaaf si gidduutti gaariidha jedhee yaada. Sababni isaa immoo haalli jaalala keenyaan xiqqeessa jedhee yaadu. Waliif obsinaa malee walirraa fagaannu. Waan baay'ee waliin beekuuf, waan baay'ee waliin dabarsuuf gochi kun gahee guddaa qaba. Taatee kana booddee an akkam ta'u ati immoo akkam taata. Keessattuu immoo an akkaman ta'a. Kanaaf amma haasaa kana keessaa baanee waan biraa haasofna. Booda garuu diduun hin danda'amu. Lachuma keenya yaadee waan tokkummaadhaan furmaata ta'uudha tole. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Hammam? Baay'ee. Doyko. Ooko. Isa waa'ee karaa durbaa sanyii faan dhufanii haasaa wal keessa fuudhan kana lammataa yaadichaan fudhate. Engadda baay'ee ariifattee iddoon dhaabbaddutti na dhiibsisu kite.
si'amee qabilbileeni kan inni ofii kootti jireenya koottis deebisisi. Utuma ta'eyyuu ana miti kan bilbile ishee bilbile miti bilbiluu dandeessi jechuun koo ani isheen jaallanne waan ta'eef maaltu si aarse waan akkasii dhiisi lammata yoo na wajjin turuu barbaadde yoo na jaallatte ofii kennaaf laatta ta'e tole sin jaalladha. Ani sin jaalladha. Kaa'imee deemnee laaqana nyaanna. Tole. Maaloo akka abbaa isaa bareedee isaa maaloo maaliin godhagaa? Of deemsi isaallee akkuma isaa duriidha. Baabbii? Qacooyyee. Amanaan jiru. Qacooko. Ooko. Baabbii? Dhugaa akkanatti si yaadaa ture? Ani yoo akkanatti si yaadaa ture kana jedhee akkanatti sitti himu tokko iyyuu hin qabu. Jirtaati? Eessaa baatee? Biyyoo koo ijoollummaan dhufe dhugumaan si argadhee? Of gooftaa si haa galatu. Sin argan seenne dhugaa. Qacoo akkamittiin dhufte? Isa booddeen sitti maal sii godha? Uumaa koo galata kee. Baay'ee gammadeera. Si wajjin guddadhee hariiroo jaalalaa uumne yeroo nuti reefu guddinarra jirrutti na dhiistee deemuun kee baay'ee na miidhee ture. Jaalladhee miti manis. Garuu waa tokko qofaan si gaafadha. Asin turtaa? Eeyyanan tura. Dhugaa? Dhugaa. Maammiinis mana jirti manni keenya saknaadha. Akkamittiin akka itti barte naaf hin galle. Garuu gammeen isii rakkoo keessan jiraa jedhee naa bilbilee ture. Gammee akka ati wanta ati beektutti sitti maa jira amriyaa koo tokkodha. Kanaafuu isa bukkeessan deemaati bilbila kee naa laattee si bilbilaani. Rakkoon qabu miti? Rakkoon qabu garuu gammee na bilbilchiisee. Dhugaa moo? Dhugaa. Eessatti wal agartan? Naannoo mana keenya duriitti. Dinqiin kennu bilbila keenyatti beemma. 954 33 Qacooyyee. Si arguu kootti baay'ee gammadeera. Anis baay'ee. Haa ta'u sin bilbilaati? Hin badin sin bilbilaa mana galeen ba'a. Rakkoon qabu. Tole. Waaqa koo namatu baabbii argee. Isayyuu siin bilbila naan jedha. Oo maaluman jedhaa? Doi. Xiqqoon dhaabbataa waan sitti himaa? Nagaan dursuure. Akkam? Akkamati? Nagaa dhabdi? Nagaa. Wanta inni sitti badheensi barbaadaa ture akka tasaa ta'e immoo sin argi. Maal ture beektaa? Baddeetta. Dhugaan sitti himaa baddeetta ammati. Maal jechuudhaan akkasii immoo? Maal seeti? Akkasittiin sitti mokootiif illee dhiifama naa godhi. Natti ni gaarifachaan jiraan. Waan kan biraas irra deebistee nan gaafatini jaalalleen da'oo isheen xiqqummaadhaa kaasanii wal jaallachaa turan dhufteetti waan sii ta'e filadha. Maal? Jaalallee da'oo ishee xiqqummaa kaasanii wal jaallatanii? Eenoo. Abjuudha moo dhugaadha? Aan sitti meera. Gammeen natti mette nama tokkotti dubbattee nan immoo gooyyamteetta. Siif galee? Waan dhugaa tokko sitti Anillee kolfa keef tapha kee kana baay'ee yaadeera dhugaa. Aniyyuu baay'ee yaadeen ture. Garuu baay'ee barfatteetta. Maal jechuudha? Marfatte jechuun kun maal jechuudha beektaa? Baay'ee baddee turteetta. Seegaan ture. Seegaa turuu kootti miidhameera. Ergasii immoo hiriyaa baafadhee wajjin jira. Maaf jaallattee isheen hin jedhu. Akkan barbaadhe sirriitti kan baay'ee beeka. Garuu immoo ani ammayyuu baay'een si jaalladha. Ati anaaf kan jalqabaa godha. Noobachuu keetiif baay'ee galatoomi. Garuu akkamittiin mana keenya bira dhufte gaaffiidha ammayyuu. Mana keenya bira akkamittiin beektee dhufte gadda. Ammayyuu anaaf gaaffiidha. Sanatti immoo dandeessaa akkamitti akka dhufte? Utuun sitti himuuf jedhu na gaafatteessa. Ani ammayyuu yaadaan jira. Maarree akkamittiin akka dhufte natti himi kaa'ama. Naannoo mana keenya durii osoo deemuun gammeera. Akkasii yaaduu.
Singaddisiisu. Doi. Natti miika singaddisiisu. Eenyudha isheen? Ishee tammanaan dichaa turteedha moo? Eeyyee. Isinitti haa tolu. Doi. Taa'ime. Baay'een jaalladha. Miidhamti of miti. Yeroo darbe finyoo irratti kunne sababa kootti. Deemuu qabna. Tole. Dhaabadhu. Isa mootii deemiti aannan galaanii. Tole sammoo. Naa bilbili dafeen qaqqaba. Atis naa bilbiluun dagatin. Doi. Gantuunan. Abachafachu tasgabbaai. Tasgabbaai wanti ta'e tokkoyyuu hin jiru. Doi tasgabbaai maal taate? Doi mun gaafata guyyaa irratti. Kanarra yoo deemne si gaariin ta'u. Kanaaf? Dubbiin kootiif dubbiin kee baay'ee rakkoo taara waan ta'eef. Kanaaf yootis galii anis nan deema. Tole rakkoo hin qabu. Garuu baay'een si yaada beektaa miti? Ani baay'een si yaada qachuu. Tole baabbii koo. Bilbili. Tole. Caccabaa. Garagalteedhaan ilaalin deemi. Aksiisee yoon si nyaachisu ta'e an durii miti. Maanni waaqa koo kun maal gochuufi? Kottu si barbaadaan jira. Waaqa kooti nama raadhi kan. Dafii deemi kaa. Kanarra immoo nan barrisaare. Ati mee wantatti luuxina eessaa biyya kana dhufteedha kan itti baabbii minaamin jettu. Dhugaa dubbachuufi baay'ee na gaddisiisteetta. Dheengadda yoo fiigi qaqqabittiin jiru en ture baabbiidhaan. Maaltii ennaan si gaddisiisa gaa. Hin qaanoftuu gaafa keessatti asii hollattaa softu. Dhiifama sammoo waan dubbiin jaalladhu. Ani eenyu dabarteetta? Mucattii silmiina namoo lafa si nyaachisa. Kana booddee daangaa kun atti ceetee jennaan sii xumurata dhageesse. Lakkii abboon dubbiin jaalladhu. Baabbiidhaan bilbilaa. Deebisi bilbila gadi. Hin qaanoftuu kun baabbii moo baajjate deebisi bilbila gadi. Lammaffaa da'oo bukkeetti si argee jennaan anaaf sidha. Achi gadi kun. Anoo karaasa kana beekuu karaasa kana reessan naqa. Maal keessan galee bara kana immoo? Maqaa isaatiin. Hello Babi. Oko kachoko, mana maal taate nagaa miti? Mucattiin na ajjeestee maaloo na ajjeeften siin jedhe. Naannoo fayyaa sirtaa? Naannoo mana keenyaa kottu sin eegaa. Da'oo nagaa keetii? Nagaa koo takkan. Maaliif ammattee nan dubbisne ree? Sa'aatiin itti si hammadde si dubbisuu hin qabu. Maafin si barbaade beektaa? Maaf na barbaadde?
Ariifadhee maaf si barbaade beektaa? Engaddanaaf qacoo gaafa wal biratti dhuftee nu argitee fi sokkite nama sitti hin fakkaanne. Gaafan si booddeedhaan dhufes ati namadhaa jettee galagaltee nan ilaalle. Maraataa sokkite. Maraadhuma dhaqii cin jedheensi bukkee darbe. Maal abdeedha kaniti qofaa isheetti ishee barbaaddee ishee sodaachistu. Si baasa? Lakka waan akkasiin goneessatti ishee argi. Fuula isheeyyuun beeku waan dhiifama naa godhe waan akkasii ittiin dubbanne iyyuu malee aan. Maalfamma akka sardamtare? Akka sobaa jirtu immoo numa sirraa beekamaa jira. Qacoo itti buute jennaan qaaroo ija kootiitti buute jenna. Kana booda qacoo bukkeetti si argee jenna anaaf si ta'a. Ati jaalallee koodhaa siinsi kabajii si wajjiniin jiraachaa jira. Ati garuu kabajaa sana ofirratti eeguu hin dandeenye. Waa'ee obboleessa kee, waa'ee maatii kee, waa'ee kee hunduma isaa bukkee darbee jaallachaan jira. Ati garuu sana hin beekne. Akkuma dheengadina bukkeedhaa barisaa sokkitetti deemina bukkeedha. Eeyyee balleesseera. Waan hin godhe hundumaa immoo sii fedheen godhe. Jaalala keef jedheen eeyyee ishee tasfaraarreera. Lammaffaa faana isaa bira yoo akka hin geenye ittiin jedheera. Sirriidha. Lammaffaa immoo faana kee biratti argennaan sirrii mannee lafa buusa. Utuu waaqayyoon wal biratti sin na agarsiise. Eebbifamaa koo. Eenyu akka sirraa addana baasu barbaada. Ofitti haasawutti kaatee qofaa kee. Baay'ee makiinaa saaraam. Baay'ee si yaadeera. Naa jirtaa? Si jira. Akkas deemu. Tole. Baay'een si dhaabe? Lakki. Baay'ee miti. Wal argitanii wal fudhattanii sokkitanii? Ani samma dhumaatti isin wajjin hin jira. Waan isin gammaddanii ani hin gammanneef hin jiru. Ani immoo akkasittiin kolfitee taphachuu kee waanti naaf caalee hin jiru. Yoo! Erga silaalana booddee deemtee argaan ooli. Si aarsumaaf waan hundumaa godhaara. Na biraa deemtamoo hin deemtu? Haa ta'u waan hundumaaf galatoo jechaan qabu. Xumureera. Jireenya keessan hin jeeqamti. Dhaqi galatoomatiyyuu. Namni sitti bu'e qaroo jakootti bu'e beekta miti. Amma yeroo nufe ishee bukkee ture nufe. Isa dhumaas isheen gadda si lolte, isa isheen gadda si sodaachiste. Hunda isaa itti mee nufe. Haalaan gaariidha. Kottu hin deemna. Dhuguma wanta tammanaan jechaa jirtu hundi isaa sirriidha. Eega. Oo na jaallattaa jechuudha. Maal jechuudha? Maaf isin jaalladhu re? Xinnoo. Guddaa. Baabbii. Oko. Oolmaan mana keessanii irraa immoo baay'ee natti toleera. Anatti iyyuu baay'ee natti toleera. Maatii koo wajjin akkasittiin gammannee gaafa wajjin oollu gammachuu guddaan natti dhaga'amaa jira. Isayyoo maamaan immoo akkuma ishee duriidhaan hin jijjiiramne. Eeyyee maamii koorraa gammachuu guddaan mul'ataa ture. Kanaan dura iyyuu baay'ee masi gaafachaa turte. Kanaaf baay'ee masi hawwiti natti fakkaata. Ayi baabbii atillee qoosaa kee qoostaa? Ani garuu yeroo isaa waa'ee guddina keenya durii na taasisaa turani. Ani immoo Kacho. Wanni arama manan jirtu ilaata. Kacho ko. Yaadate miti? Waan darbee nama yaadachiista miti? Mucattii? Eenyu wajjin jirti? Kottu sirra deemna. Achi gorte kottu hin deemna. Maaloodhaa mucaan kun ammayyuu nu biraa nafnee nu adamsiti. Intaa'in na bukkee. Maali yoon taa'e? Lakkiin barbaadu intaa'in na bukkee. Ani immoo boo'icha kee arguun barbaadu. Sin barbaadu na bukkee intaa'in. Gamtuudhati.
deemin jedhe jakoo duraa deemi. Tasgabbaa'ii. Kaleessoon adiistee deemtee harreessaa na barbaacha dhufe. Tasgabbaa'ii. Deemi jedheera ammaan laabattati. Yoo obsaan na dhaggeeffatte waan sanyiin na godhaaru waan sanyiin dhoksaatu hojjetaaru tokko lamaan sitti muun danda'an jaaladheen sitti fakkaate sirraa fagaachuun ko yoo gatteetti obsaan na dhaggeeffatte waan sanyiin dhoksaatu hojjetaaru tokko lamaan sitti muun danda'an. Sanyii. Yoo amantii aman eeyyee sanyii waan sanyiin na godhe hunduma isaa sitti muu. Eeyyee natti. Jaaladhee waan sirraa abdii kutadhe sitti fakkaata. Sanyiin nama natti bitee yeroo hundaa akkana hordofsiisaa jiru beektaa? Akka inni lubbuu koo gaaga'uudhaaf ariifataa jiru beektaa? Jaaladheen sitti fakkaate amma yoo hordofamaan jiran yoona yoo naannoo kana jiraachuu danda'u yeroo hundaan hordofamaan. Jaaladheen qacoo duukaa deema sitti fakkaate lubbuu koo sodaadheen sirraa fagaachaa jira. Sanyiin amma yoo raawwatee nu biraa namni eeyyee raawwatee nu biraa namni waan tokko sitti muu lammataa dooyii bukkeetti argamtee jennaanii anaaf si ta'a. Kana booddee anaafsitu wal eeggataa naan jedhe anaafsii wal biratti jibbe kanaaf hin argaa kee baqachaa ture garuu dooyiku siif gatii nan kaffala wanti barbaadee gadaadha kana booda sirratti eenyuun iyyuu naga'u. Nariisuma deemtee Simaatu si bide sinan jechaaraam kabaluudhaaf eenyuu si eeyyame. Maal? Eenyuu si eeyyame sin jechaa jira. Isi dooko. Nama akkamiirati? Isi. Natti mika ta'uu baannaan dhahee lafa si buusaan. Na dhageessamni? Anaan immoo baabbii. Si malee eenyu jiraan maraatuun? Eeyyee sumaanidha. Doobo. Wal gadhiisaa. Yoodhaaf safu. Silaa dhahee lafa si buusa. Antuuta mana keessanii dhahee lafa buusi. Afacha lachuun keessaniyyuu. Salphoo. Ati asirra deemi. Ati immoo asirra deemi. Deemaa na bukkeedhaa. Asirra gadi buuteef narkaan baatu. Sadeen gaddaari shanatti baachuu dhufte. Ani immoo gowwaadha afachuma nyaatta. Bayyesuus sam. Mee akka keedheen gaddaatti qamaacaa kiyaasii ol kaasika. Ilaa waan tokko qofaan sitti hima. Harka kee choollatti kaafte taanaan wedhanii jalaan nanti hin deemin. Iyyites dhiistes waan nagashu tokkoon qabu. Sitti meera wedhanii jalaan. Maal wantatti luuxiin kun amma garuu da'uun kan eenyu akka ta'e sii galeera. Eeyyeegaa sirriitti bareera kan keedha fudhadhu. Erga barteettatee lammaffaa faana isaa bukkeetti si argennaan siidheen sireefu dhageesseetta miti. Eeyyeegaa sirriitti bareera lammata faana isaa bukkeetti na argiteennaan akkuma amma jette godhi. Amma nan dabarsitu. Hin ariifattee. Kan kee baranaa moo waama dinqiidha. Nambade. Dhugumaan intala seexaan sana harkaa ba'e. Kunuutu mana irratti jiddeeyyuu na ajjeesti haadha koo. Bayyesuus sam. Ilmaan jaalalaa kunuun raayyaa. Hello. Asiin gargar baay'ee. Eessatti? Malee amma dhufaan jira. Yoo argattis na harkaa fudhuun isiin kennaati dhufe.
Qaco. Oh. Kottas hin jira. Tole. Akkamati. Nagaa akkam. Maanni gaddiin fuula kee irratti argu kun? Miiraamaa tokko keessa hin jiru. Si bira turuu hin danda'u. Maaliif qacooko? Sanneen gaddaa lachuu keessanitti taarii obbukkeedhaa sin gurgursee fi moo rakkoo biraa jira? Maaloo daree? Akka lammata sin arginee fi namaaf waadaa galee jira. Irraa kaasee yoon si bukkeetti argame mataasaa maal akkan ta'u hin beeku. Jireenya koodhaaf baay'ee sodaadheera. Wanta kanaan dura dabarsee yaadannoon si waliin qabu utuun balleessii natti tola. Garuu immoo baduu hin danda'uuf malee. Eenyu akkanatti mee fi eenyu akkana doorsisee sitti himuu hin danda'u. Maaliif natti himtu garuu? Garuu immoo maal godharee? Akkan si jaalladhu beeki. Sirraa fagaachuun immoo dirqama natti ta'eera. Jiraachuuf sirraa fagaachuun qaba. Ciao. Maaliif qofaa kee dhiphatte? Jabaadhu. Maaltu ta'aa jira? Hojii san jira moo hojii dho'idha? Maanni bara kanaan maaluma keessan galiin? Maaf dhaabattee tanoo qofaa kun taara. Wanta haaraan hin jiru. Amma dhuguma wanta haaraan jiru? Eenyu jira? Lakki hin jiru. Akkasimoo haa ta'u. Maal mucaan kun immoo koomeediyaanii ajaa'ibaa taate. Isteetti jechuudha moo maalidha garuu? Maanni wanti walxaxaa akkasii? Baabbiidha. Baabbii? Maanni wanti walxaxaanii kan qabne? Maaloo dharee sapiraayizichi dhaga'uuf sardameeraa natti. Sanyii? Eessatti? Sanyii matuma. Dhuguma dhayaa manaan jiru. Eessatti argate garuu? Harargee? Amanaan jiru dhugaa nan bilbilaaf. Tole. Maaloo waaqa ko si haa galatu. Waan lamaan hin milkaa'e. Tokkoffaa sanni hojii argate. Lammaffaa immoo jireenya koof jireenya da'oo keessaa ba'aa jira. Waaqa ko si haa galatu. Qaco. Qaco. Deebii na bukkeedhaa wal bukkeetti argamnee naan hin ta'uun siin jedhimni maalati? Qaco dhaabbadhu waan sitti maa. Tolee maallatti himta. Daddafi haasa'ii hiikaa. Maal taate maaliif na baqatta? Kaleessa sitti meera. Arras irra deebi'ee sitti himuun qabaa? Aniifati kanaan booddee waliin ta'uu hin dandeenyu siin jedheera. Sababni isaa maaliifidha? Atuu beekta. Akkas jaalladhu wallaante moo? Jedhati qoosaa kee qosi. Garuu lubbuu kootiif sodaadheera. Sanyii moo dho'idhaa kan si doorsise? Isa kana qofa natti himi. Dho'ii madha. Dho'ii sodaatteetu taasisan arguu naan jechaa jirta. Akeekkachiisa akkamii si laattee waadaa si galchisiifatte ishee? Walumaa gala akkan si bukkeetti hin argamneef isheedhaaf waadaa galeera. Waadaa galuun koo immoo irra deddeebitee waan isheen na doorsisteef. Anis immoo waan an balleessee hin qabu. Kanaafiyyuu hin ga'a. Kottu wanti fedhe yoo dhufe ilaalee hin ibsu. Dhageessaa? Kanaan dura sirriitti qoosaan beekuu siin jedheera. Na jaallattaa? Baay'ee si jaalladha. Bakka keenya duriitti hin deebinaa? Akkam? Yoo bakka keenya duriitti deebine aarsaa kaffaluu nan dhibu. Garuu lafa duwwaatti aarsaan kaffalu tokko hin qabu. Bakka keenya duraatti hin deebinaa? Itti yaada yeroo naaf kenna. Akkati ishee baay'ee jaallattu beeka. Anis immoo baay'een si jaalladha garuu. Nan beeka. Isheenis immoo baay'ee si jaallatti. Kanaaf?
Kanaafiyyuu immoo murtoon kan keedha. Tole. Sammaatiif yeroo naaf kenne. Fuula duraaf isa doo'insi jiraachiste immoo hunda isaanii sirreessa. Amma waliin waakii deemnu. Toleen ta'a garuu jireenya koo kanaan booddeetiif situ riiskii fudhata. Tole rakkoon qabu hunda isaanii sirreessa. Taanaana ta'u. Kan ammaa deemee daawwatti immoo qaba waa'ee sanyii. Har'a fuula keerraa immoo waan ajaa'ibaa mul'ata. Manni maaltu argame? Waan gammachuu tokkoon sitti immoo dhufe. Maaloo dooftee ani itti simuu dandeessaa? Waama fedheefiyyuu sanyiin hojii argatee biyya kanaa deemuufidha. Sanyiin biyya kanaa hojii argatee deemuunsaa immoo jaalala keenyatti isa gufuutee buqqeera jechuudha. Kanatu na gammachiisaara. Hojii argatee mi'a ta'u baga gooftaan isa gargaaree naan hojii argate. Hojii argachuu waan qoosaa miti. Heeyyee dhugaa innummaa sirriidha. Garuu gufuu jaalala keenyaa kan ta'eeru tokkosuma mataa keedha. Maal godheen gufuu jaalala keenyaa ta'e? Maal godheen gufuu jaalala keenyaa ta'e? Arrabama keedhaa kan akka hedhe. Mee waa tokkoon si gaafadha. Qacoon amma dhuftee biyya kana keessatti. Qacoo du'aa taatu. Wanta sitti balleessite qabdi. Sababan qacoo doorsiseef sababan da'oo bukkeen ga'een ittiin jedheen gufuu jaalala keenyaa ta'e jechuudha. Akkasi dhaadoo. Eeyyee gufuu jaalala keenyaa taateetta. Sababni isaa immoo akkan si jibbu akkan si taaru godhaa jirta. Qacoo waan si gooteen qabdu. Anaaf hiriyaa koo duriidha. Hiriyaa gaafan jedhu wajjiniin guddanne mucummaa kaanii wajjin guddanne akkan itti narraa adda ba'inaa wajjiniin deemin jedhuun hin qabu. Mucummaadhaa kaatanii wajjin guddattan anaa waan nagashu qabaare. Kan nagashu si birattuma arguu hin qabu. Diina kee namoo yoona biratti argamte. Eeyyee diina koodha. Diina koo keessaa yummaa isaanuu koodha. Hiriyaa kee namni sadii taanee olla sammoo. Kas taanaan hin nama na sirree akka isheen hiriyaa kee taate. Akkasin ta'u taanaan immoo si namanuu jechuudha. Nanamantu taanaan immoo maalla bukkeedhaa hojjettanii amma deemuu dandeessaam. Nanamantu taanaan maal hojjetta? Jaalalumti jalqabsaa yoo amanamummaadha. Qacoodha miti? Miti? Anaaf qacoo maalitti shakkiteeti? Hin jaallataadha? Eeyyee hin jaallattaadha. Utuu hin jaallattu ta'eeti baattee naannessita. Irratti naan orma na gootee na lolta turteetu hin jaallattu ta'e. Waan tokkoon sitti maa yoo amante amanii anaaf qacoon hiriyaadha. Normaal hiriyaadha. Lammataa ishee bukkee deemtee indoorsista taanaani anaaf situ hiriyummaan keenya dhaabbata. Ishee bukkee deemtee indoorsisi. Yoo kanatti waliin galtate hiriyummaan keenya itti fufa. Yoo kanatti waliin galtate immoo hiriyummaan keenya dhaabbateera jechuudha. Asumatti dhaabne sokkinaam. Tole? Tole ati san ammasiin jedhe godhika. Isa kam? Yoo sadii taanee oolle baay'insi amana. Qacoon nu wajjin akka isheen ooltu gochuu hin danda'u. Ansin jaalladha. Isheen na jaallatti beektamte akka isheen na jaallattu. Eeyyee sirriitti si jaallatti soo beeka. Yoon kottuu nu wajjin ooleen saayikoon ishee miidhamuu danda'a. Garuu qacoo tarraachituu nan danda'a. Qacoo haasofsiisuu dhiisuu nan danda'a. Kana gochuufis waadaanaaf galtu tokko qabda. Maal ture waadaan sii galu? Yeroo darbee haasofnee dhiisne. Akkati na wajjin ciistuun barbaada. Na wajjin ciistee kaatee qacoo kan jedhamtu afura ishee na biratti argitu. Kana waadanaa galta? Sin jaalladha garuu. Tole Mariyaan. Mariyaan naa miti kaa. Itti walii nan gala yoo jette anis kan itti walii nan gala. Keessumaa immoo amma sanyiin deema waan ta'eef waan nuti tolee jiraannu wayii natti fakkaata. Miti moo? Sababan si jaalladhuuf rakkoo hin qabu. Atis waadaanaa galtee naa eeggika. Barbaaddee har'asitti na argatte? Amma kana si bilbilee amma kana si barbaade bilbilallee na jalaan kaastu. Amma kana gaa si barbaade dhuguma nan danda'an qofaa jiraachuu. Natti mika. Lakki dhiifamaa haala gaarii irra turreefidha. Amma yoo hiriyaan kun bilbilaa jira isa bukkeen deemaa jira. Haala gaarii irra jiruufidha.
Kanaafiyyuu isin bilbilaan isan sirraa kaasuu dhiiseefis ifamanaa godhu. Ta'u? Rakkoon qaba wajjinumaan deemu jecha. Iddoochi iddoo nuti lama taanee deemuu dandeenyu miti. Kanaafiyyuu isin bilbilaatii ammasittiin jajjabaadha. Hin dabbarin. Akkasii wayyaa baabbi. Waa waliin dabarsine hin dagatte jechuudha. Guyyaa kanatti hin gaabbita garuu. Ijita buitia take osomboyu indadaba degara ko kamatayu ya ija kanko ya gartu ko sumabeki Harroonan sodaatin akka kee dura wanti hundumtuu sirrateera. Durammoo si sodaadhe waan hin sidhiise sitti fakkaata? Baabbiin dhaba jedheeti malee. Akkam akkam? Akka isa arguu barbaadda? Hin ariifatiin sitti nagarsiisa. Ana doo'imoo? Eeyyee. Na sodaatti faa jettee yaadda? Wucii deema boo. Tole ammatti maal akkan si gargaaruu barbaadde? Achii na funaani ka akkam akkam? Xebduu akka keetii wajjin sa'aatii haasa'uun qabu. Waan si gargaaru yoo jiraate immoo naaf bilbiluu dandeessa. Silayyoo baabbiidhaaf jedheeni kanan si dhiise. Bye bye bye. Wanti mixiin kun waa abdattu malee akkasittiin immaa isaan jirtu. Safuudha rabbiif. Koyadadi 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 koyadadi. Ayyamma chaayi waan nama tokko waan itti beeku kun qabu ofuma kooti mashaari. Mashaasame mara naa mashaati. Kan kaleessa maal ta'eedhaa kaniin akkasittiin dooyittaasee fi maaliifan akkasittiin itti dubbadhe? Yoo seen akka kanaan duraa karaarra dhaabbattee ni eeggattee oomu. Maqaa baabbiitiin. Lama dabarsine nama narrabsine. Lama dabarseera nama narrabsine. Eeyooti.